Dhaga'i Nasru bar maal seeta? Laal rakkoo Geema ijoolleen taphattu ol adaban. Ol keenya. Laali bakka sana hawaasni hubachuu dhabe. Intalti sakraantee jirti shawara jennaan uffata ofirraa baastee bishaan seente sii galee inni ofirraa hin baasini uffatuma sanii hojii finna jechuun tokko afaan Amaaraa sii galee malee qullaa inni hin dhaabne bar sila akkasitti walii hubatanii gaarii ture. Ee beekama. Baga daawwanne, baga daawwanne. Isin nu agarsiise, baga daawwanne. Baga Baga daawwanne. Ramaan qarrallee ta'u. Wallahi baga fide guyyaa san anuu daara beeku billaalee nurraa usa baga fide guyyaa san anuu No, daara na beeku. mismi ammallee maal seeta? Normally yeroo wal adaban shaaworii yoo jedhan uffatuma walii seenan jechuu namni ka beeku. Tiyyaan attikkiin farshaantee si haa Isii qulluma seentee jiran. Ee. Abbaabdi abbaabdi Yaa. Miciyyoo qalloo bareedu ispoortanyaa isa maqaan isii eenyu? Maqaan isii amma qaayyuun qaban. Maqaa takkallee bitee fuudha abbaabdi. Ispoortanyaan namaa bara. Leenca kannii faa fidu. Leenca yoo kan ta'e ni fida. Leenca kannii. Ta Eeltiraati moo An qurxummii callaa fedha leenca fedhu qurxummii malee. Leencan kan. Leenca. Leenca maal Abbaabdi ati qurxummii maa jaalatte garuu qurxummii maaliif akkan jaalatte? Ara tap tap godha sagalee nu qaqqabu deema. Istaayilisii bishaan keessaa gabbaasanii dasna jedhu. Maali? Boolla keessa. Kanumaaf jaalatte? It's okay. Carraa An baatee. ammoo waan arge abbaabdi irraa heddumina giiftii Hedduu osoo hin takka taane. jaalladha. Okay. Baabdi Inni qurxummii fedha qurxummiin kannaaf. bakka qurxummii taana qurxummii eega feevarii isaa taate qurxummii kenninaa fedhe. Qurxummii 5 siif kennaa jette laal kunoo tufaallee. Tuffaan qurxummii 5 sii kan jettee jirti. It's okay. Thank you Zain. So, Gaafa geemati gaa ammaa miti. Gaafa geematiif seefu godhu maal rakkoo qaba Faashinii callaa naa obsa jedhee. Ammaa kana Mubaarak Musammaallee geema qabaa. Abbaa Abdiilleen torbaan tokko achi booda gaafa saniif seef godhadhaa itti qophaa'a jechuudha. Abbaan Abdii maarchii guyyaa 5 qaba Oromoo. Achi booda artistii teessan Nasraa Gursumillee fiduu qabanii. Kanaaf Mee namoonni xiyyasuu taadhiisi mee amma ka mubee haa taphatu abbaan Abdii haa taphatu. Mubeen Feebruaarii 18 halkan isaa 6 qaba. Abbaan Abdii maarchi halkan sun beeku isaa ammatti qaba. Maarchi guyyaa 5 qaba. Barreeffama isaa sana irraan fudheen duraanii. So Oromoo nama 730 jirtanii Mubaarik Musammaa obboleessi keessan geemii qaba. Feebruaarii 18 halkan keessaa sa'a 6 akka lakkoofsa Itoophiyaatti saba Amaaraa wajjin namni follow isaan qabne Mubaarik Musammaa 6 follow godhaatii Mubaarik viidiyoo du'iitii godhaa fi sirriitti wal dhageessisaa. Oromoo kiyya maal seetan? Mubaarik nama yeroo hunda isin gargaaruu fi nama isiniif jee qaatiraa bulee oolu nama ammas yeroo ilmi Oromoo tokko harkisaa bade amsoolaa afatee taa'ee maallaqa Oromoo kadhatee gumaa kaffalee nama silaa Somaaliin ajjeesuu deemtu fa'aa akka lubbuun isaa baatu nama nu godhe rabbii gaditti waan ta'eef qooda guddaa nu biraa qabaa galata guddaa Oromoo biraa qabaa. Haga irraa waan nu gargaaran jenne mubeeni guyyaa sanii kan qabnus kan qabnes mana isaa dheenyee taa'uu qabna. Kan hin qabne illee taaptaabii goota. Kan qabu waan xiqqoo guddaa qabu kan ni taafi. Allah firii oh my God. Wallahi ijoon dhiiraa fi dhalaan se'atu waan tun mani beeku wallahi booyaa jirti. Abbaa Abdiyetti. Takalee gaarii deemtu fa'aa hanga dhufu. Dabbaa kalee Mee guddaa Nasru tokko. Nasru Nasru Dhadhaa ati kalee akka guddaa. haadha manaa dhaga'i akka giifti duree abbaa abditti yeroo abbaa abdii dhadhaa akkas gara gaggalchu gangalchu maaltu si dhaga'ama? Ani jeegnummaa isaatiin mooraalii itti godhadha yeroo sanan. Akkana. Wallahi natti tolan. Wallahi. Akkasi galabbadhee fudhachi galabbadhee. Jaalaloo maaliif ni beektaa? Haa daara ba'uu haa jaboo gaafa na bira dhufe harka dhadhawatee ol qabee samii qabee ol dhufa jechuudha. Biyya san harka kan laalu jechuudha. Waan Malaa galeef malaa galeef Hin galeef akka ajaa'ibaa. Dhiirti gizee ala quuftee dhiirti dhageeffadhu dhiirti ala quuftee dhadhawattee gizee dhufte mana keessa Nagaya. adaba godhattee ittiin miila warra keessa qurxum taatee teessi. Kanaaf Ajajamti waan jedhe birootii maal si haa ajajamu qofa. Ajaa'iba qaba. Akkasi. Sinaa kana Nasraa Ichaawla. Ana Mala tana nama galeef jedhe. barbaadu abbaan addii. Geemmii akka hojii taphannu feenu nuti. Wajjin taphadhu. Abbaa abdii firii jedhanii mee gabba himee takka itti bulle. Wajjin taphadhu mee irraa abbaa abdii wajjin. Abbaa abdii ani nama waan yoo nammoo akkasiin na qixaata. Abbaa abdii tokko biyya na qixaata garuu isin nan argitan. Yoo wajjin dhufee. Abbaa abdii na hari. Gara nyaattee hin qabu akkam. No, ni qaba, dheengadda fuula hin kedhoo ifadhu naan hin jenne guyyaan asin namoo ibsan. Abbaa abdii geemaaf qophaahaa jira. Yoona daaraa fuula dibachuu jira jedha Xaayishaan. Tufaa gaafa geemii kiyyaa naa kan isaa qophaa'eeti. Wayi tufaan dhadhaan uma feeti. Allah haraaraatti taates abboo isii akka ajaa'ibatti. Abbaa abdii tufaan akka jettu tufaa giiftii siifin kan abbaa abdii wajji koo taphadhu jette. Abbaa abdii arraa miti, yeroo hojii taphadhu guyyaa tokko hojii taphanna naaf abbaan abdii. Guyyaa sun sagantaan taphannee isin bashannansiisna, karooraan isin taphachiisna. Garuu beellama qaba, guyyaa tokko itti yaadnee isin taphachiisna jechuu wajjin. Garuu amma dabbaa samadhaa abbaa abdiitti geessan haa taphachiisu akka sanitti jechuudha. Dhadhaa kamattaa. Yaa dhadhaa gabataa abbaa abdii koo akka feetu qixaati. Waan isaan goon ati qofa kun dalagin, yoo moote qixaatu isaanii galabbatii qixaati. Akkaan. Hayyameef jedhu. Yaa wanta tokko rakkoon hin jiru. Tuffaa fuuluu naa deebistee jirta isaati. Abbaa abdii gadi bahi mi'atiin akka Naa deebisti fooloo. Akka ijoolleen jettu daaraa dibachuu jirta moo akkam dubbii? Takka uummata si jaalatu kana dhaammadhu bahi. Jaalallo amma dhufee waa godhu jira qoyka. Okay. Yeroo fixe achumaan inuu suluk jee kuta sii galee akkasii wal quba. Miliquuf jedha, miliquu fedhe jechaa jira bas. Beek. Milik milik Ciao. Milik rabbi si fedhe. But Rabbi akkasi godhe silaayyuu. Fataa fedhe. Tufaa eegaa milik please jechuun jirti dafi. Wanti godhe jaalallo. Mubaarikii fi beeksisaa bilisa maaliif akka fe'otan wanti. Yaa duutii irra dalagaan illee gama kiyyaan wallahi Oromoo mucaan kun mucaa agartee Oromoo bira dhaabbatu. Deema deema, jaarsa kiyya jala rakkataa Oromoo. deema. Yaa wallahi gargaara hedduu agartee mucaa kana bira dhaabbachuu qabanii Mubaarak jechuun.